alagaan isa lammiisaa abaara mana ofii diigee kan ormaa ijaara gabrummaadhaan boona sammuun gaadi'ame of ta'ee hin yaadu dubbachuudha malee waan jedhi jedhame maaloo ilmaan ayyaa mallattoolee kanaan isin uf madaala sammuun kiyya kuni gabramu bilisa jedhaa of gaafadhaa ofumaaf deebisa sammuun bilisoome harma isa dhalteetti rasaasa dhukaasa ajaja diinaatiin saba isaa hiraarsa osoo hin hubatin miidiyaa irra bahee dubbii sobaa labsa nama falaasabni burjaajjise waliin hin burjaajjayina roobootii taatanii qilee bu'aa jedhan deemtaniin bu'ina sammuu keessaniifis carraa yaaduu laadha wanni itti amantan galmaan gayuuf kaadha warra dheebuun aangoo macheessisan faana hin gatantarina sirna kufaa kufe deebistanii dhaabuuf irree hin ta'ina namni lagni nyaatu hoomacha qabata hanga lubbuun baatuuf numa tattaafata akkas ta'een malee barri isaa dhumeera isintu irkise sirnichi kufeera maal yoonaan jettan mallattoon kufuusa qabeenya uummataa waraanaan saamsisa dorgomtoota hidhee waan dorgommii faarsa eenyoliin dorgomee eenyuun mo'atuuf moo sagalee uummataa kophaa dhuunfatuuf dorgomaan yoon jire dorgommiin hin jiru yoo dorgomuu fedhe Jawaariif Baqqalaa Kiyyoo Gadaa furu yoo kun hin taane eenyuun keessaa uummanni filata moo kophaa dorgomee kophaa injifata tun hin taatu dhiisaa ijoolleen Oromoo isin biraa hafa galaanni dhufaaru isaanitti da'ee haree isin hin lufa qee warra gumaa deemtaniin dhaqina goobanarraa laalaa idaa seenaatitti harka hin naqina kun mootummaa addunyaan dudda itti gale sirna nafxanyaati sirna dargiin qotee mana fincaanii isaa jalatti awwaale isin biraa deeba warra du'aa boollaa kaasuuf tattaafatu warra miniliikiin boollatti waaqeffatu warra biyya kana duubatti hambise warra olmaa kadhattuu finfinnee taasise biyya boodatti hafte fuuldura irraa kaate biyya maqaa isaaniin addunyaa irratti eegee biyyaa taate waa'ee biyya kanaa waggaa 3,000 seenaa boonsaa qabna jedhanii dubbatu biyya mootiin ishii kunoo hangaadhaa addunyaa naanna'aa kadhaaf ija qotu raajii jara sana warra hadha dhiisee kaleessa jiraatu biyya kana keessatti badhaadhinna jedhaa maqaa moggaafatu maaloon sobamina warra jira ajjeesee ekeraa nuuf faarsu warra imimmaan naachaa soba dhangalaasu mee isinuu jedha badhaadhinni afaanii garaa beela baasa seenaan boonsaa kalee biyya kufaa jirtu bakka kuftee kaasa hin kaasu yaa ilmaan Oromoo gudeedaan dhalattan yoo jaalala Oromoof Oromiyaa qabaattan nutti goobantanii nurratti hin duulina kan darbee nu gayaa godaannisa seenaa nurratti hin uumina faayidaa hadhaatiif jecha sobamtanii warra harmee reebuuf ulee yoo taatanii goobana kaleessa harma hodhee guddate diina waliin mureen gargar hin baatan yaa ilmaan Oromoo waraanaaf poolisaa aangawoota Oromoo biltsiginnaa keessaa warra abbootii seeraa haqa dabsuu jirtanii abbootii alangaa yakka ofii oomishtanii ammas deddeebi'ee wanni isinii dhaamu kan filannoo dhabee biyya diigu waliin diiguuf hin bayina feetannuu qabsaaya yookaan qabsoo sabatti gufuu hin ta'ina yoo kana diddanii shororkeessaa waliin nu shororkeessitan daandii galma milkii itti deemaa jiru yoo nu dheeressitan imimmaan Oromoo beenzila isinitti ta'ee isinaa bobeessu dhiigni ilmaan Oromoo hirmi isinitti ta'ee isinaa balleessu lafeen jagna dhumee isinaa waraantu ilmoon teessan isinaa wallaaltu firiin facaafattan isiniin margin dhibee isin dhibamtan ogeessin argin dhiigni obboleessaa isinaa macheessu waan dhigaraa dhalaa isinaa maseessu warri dudda galtan osoo dhageessanii warri iyya aayyoo ilaaltan teessanii amiin jedhaa fudhaa fungatii keessan warri faallaa kanaa sabboontonni Oromoo waraanaaf poolisa kan kafalaa jirtan wareega bilisa ammas qeerroof qarreeni warri biyya keessaaf biyya ormaa jirtan yaa hayyoota Oromoo sababa qabsootiin hidhattu guramtan biiftuun bilisummaa isinii haa baatu biyyaaf biyyeen teenya bilisa haa taatu tun toltuu haa qabattu qabsaa'ota keenya osoo bilisummaa hawwan duuti dura baateefis rabbiin qananii jennataan isaan haa badhaasu daadhii jennataarraa isaan haa obaasu